ilmaan haadhumaan bareeda. Hangam fadhi abbaa yoo bira jiraates ilmaan haadhaan bareeda. Manni kunilleen isiin bareeda. Dhugaa rabbi dubbatu. Alhamdulillah rabbil alamin. Akkana feena nuti nagaya keessan feena malee hammeenya keessan hin feenu. Rabbi ammallee baar ibsi haa beeksisuun jaa. Takijja wallahi natti naarina. Xiqqoo har'allee na dhukkubeetin haafee malee niin deema jechuun yaada qabaachuu ture. Garuu waan tarabbiin jee malee hin taatu akkasii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا في دي قرطوتا چاينا لبرا اورو تي في يو يا هركفونه المان رومودا خم مسلمة خم كريستانا خواق اي فتادا بكم جرتنيتي سلامتان تيتو انيرا بقاتي بكم ارتتي سنهاجي سنجا اران تنوان غمچو دگاي رايچو دا الحمد لله بحرلين اكا افبيغي اكا اني وغوچي جروخون بديتو سا akka beeketti kale video waraabee jira alhamdulillah duraan dursine fatiyaalleen geluudhaaf mana xiyya kana dhoor kun jiru mana xiyya sallattu zaan fedhate waqti ittiin qabadhu niin gelaatti alhamdulillah nutin nagee isaanii gammachuu isaanii barbaanna malee waan isaan haasoynuuf hin qabnu jechuu duraan bahar nu aarse dhugaadha hogguu ilillii mana kanatti hin galchichuun namu aare namni fatiyaa beekun dirdoftonni silleen aare namayyuu aare jirra tanumaafu arra alhamdulillah hin jaduraan dursee fatiyaa rabbi nagayaan manatti adeemsu arran galtiin saa tanumaafu bahar galatooma baleessa kiyya baga rabbis beeyse mallee maal ni beeyta baga rabbi akkuma jettetti ibsi garsiisees baga akkuma jettetti ilmaan haadha maleen tolanii manni haadha maleen toluu manni haadhumaan ifaa keessan dhugaa keeti baar keenya baga rabbis garsiiseen jaa ammallee rabbi ibsi haa beeysisu ammalleen wanni siixat rabbi ibsi haa beeysisu fatiyaadhaas rabbi manatti nagaan nu agalchu itti fakkaattee isii irratti ilillii mana kana galcha jee isii dura taa'ee dubbatee jechuudha fatiyaas wanni onnee butee manaa baasee waan hamtuu osoo hin ta'in akkamitti ilillii mana kiyyattiin galcha jaadha arraan tana jaartiin takka haati ilmaan kee takka dhalaa yoo warra fiddee bikkuma biraa jaalattiin malee ibbiraan jaartuun beekamaa dhalaan ta boodaa hinaaf ammas jaartiin duraa osoo hin hinaafne jaartii boodaa hinaafatun waan jiraati bahar fatiyaan karaa sirrii siin jette malee karaa hamaa siin hin jenne karaa badaa siin hin jenne tana beeku qabda. Makluuqa mana keessa dhistee ala buluun jechuun halkanii bari maal ni sodaatani. Fardiin maali? Fardii maaltu jira? Fardii yoo qabaattes takka miciyyooti jaan itti bilbilummaa ta'etiin kootu ni bira abbaan keenya dalagaaf illee gabboo dibaa dhimma qabaa ala bulu deemee yoo naan jette. Garaan hin dandeenye hin dhufaa ka'ee ilmaan kiyya keessa kophaa bulutti hin dhiisu. Hangam takkaan garaan nama dinaa beeka ilmaan kophaa bulle gisee naan jaansan. Yoo arra fatiyaan firra galchiteehu miciyyoo tanaa hamtuutti yaada malee maaliif koyottu taate baleessa qiyya. Isiin tun booda dhufte ta duraa osoo hin naafne maqsa Oromoo keessatti jaartiin duraa osoo hin naafne jaartii boodaatu hinaafaa hamtuunninu ha'alaa dhufee hamanaa baafataa sani. Sii jalaa baleessa qiyya. Fatiyaa waan dhugaat dubbatte jaalalti isaanii halaalumatti tolti. Jaalalti ililliitii fi ta fatiyaadha halaala tolti malee ol biraan hin toltu tana beeki. Fatiyaanis bultuma isiitii fi bultuma miciyoo tanaatu jaalatteeti malee arra yoo bira galchite homii dhufa wal loluu dhufa waa meeqa tana hedduutti illee hiraanta yoo adda adda hiraatan sii wayyaa obboleessa qiyya. Arraan tana if beeyteetu yaanii خرار ديبتيتو أرى الدونا بالليسج هاتي من خيا هادي تو وانين تي أماني فركي اسمه منان رابط جراخي أركونو بقى أغرتي اللين فتيانا ما سيديبتي إن شاء الله تعالى ربي ملي هادي بسو وردفتو تخيني تانو مافو المين ما تكو نفورا دندنيانو فورا إيجا دندنيانو فورا منا أدى قداف مش أكب دران بحر جيتي من خنتين الجلشة منو مجارتي درانتين جارتي بودا فتا خطأ رتون حركاتها تيساس وبيخاجي وخلطاجي وبيخا والله لاجي الله ولا بيساب بيخا نتانا خيسان سينو غارو جتشا إساتو نمو هندقو بي نمني وني هندي عارف نمني هندي وني عارف
jecha inni Fatiyaan jee mana kanattiin ol galchaa silaa eessaan geessaa jechuutu nama aarse. Tanaan nu haasofsiisee duraanis baharra nu obbaase. Ammallee bahar karaa sirrii qabadhuun siin jaa. Karaa qabadhu akkuma jettetti mana kireessee fi kophaan sirraa galchateetti akkas ta'uu qaba ammallee. Mee daldalaatti dhiisi intalti mana kana waan gootuun qabdu tatiyyaallee itti dhiisi ilmaan keetirraa akkami garaan si danda'e torbee guutuu ala teesse. Naam sannaa bakkatti godha. Ta'uu qaba malee mana Fatiyaa dhufuun qabdu ililliin ammallee. Mana Fatiyaa dhufuun qabdu mana Fatiyaa galuun qabdu. Dhufuun aadiidha wal salaaman yoo walii galanii dhufanii wal salaamanii si Fatiyaanis mana sanii dheeyite aadiidha sanii garuu Fatiyaa irratti hin galchaa ta'uun qabu kun. Wal bira deemanii walirra deemanii wal salaamuun aadii. Siigala bahar tanumaafuu dandeesse harkisi dandeenyaan fuute moo akka saa walaalaa harki dandahee eega fuute harkisi dandahee eega fuute ililliifis bikkuma biraa qopheessiif achi kireessiif galchi wanni ta'e maa fuuta siin hin jennu fuute akkatti fuutetti hoo fuute maa fuutaa jechuunis khataadha dhugaa rabbi afursii faqatee akkaataatti fuudhanii jiraa siin jenne duraanis akkaataatti fuudhanii jiraa jaartii hojii waliin mareetanii osoo jaartii mufachiifne haadha ilmaanii fuudhan yoo akka fuutaa ta'es irratti hin galchachuu baattee bikkuma biraa irraa godhudha nutti beeynu. Siigala abboleessa qiyyi hammeenyaan see wanni namni sitti aaree akka koomantii si katabuuf jaalaluma teessan akkamitti haadha ilmaanii ala baaftaadha kanamuu si balaaleffata Oromoon guutuu si balaaleffate. Siigala jecha kanas irraa dhabde jecha amma kaleette silaafis ililliin mana keetitti hin galchu bikka biraa sirraa galtii tanas irraa dhabe namni duraanis sirrattiin galchaa guyyaatu waan nama gubaatu haadha ilmaanii ala baasee tahaaree fidee ol naqu wanni jaansan numa taatee jechuun hamtuunni haalaa dhufee hamanaa baafatee saniitu nu dhagame saa dubbiin akkamiif deemtiidhaatu nu dhiisisee jechuudha nuti ammallee gammachuu keessan feena alhamdulillah Fatiyaan mana nu deemuun ilmaan isii kana keessa deemuun ilmaan isii yataamesuu dhabuun nu gammachiisamti Fatiyaa rabbi si haa deebisu akkuma niin deebiitti sanitti rabbi jecha deebi ilmaan kee hin yatiimeessin hin umneessin firraan hin umneessin arraan tana kakanaa gammadu dilaa beeka dhufate haqaan siimaan kakanaa gammadu ati ba'uudhaaf gammadu warri duraan waan akkanaa shoora kana taphatee bahaa kafuusisu jira kafuusise warri bahaa fuusise jechuudha shoora taphatee ni gammada ba'uu keetirraa ni gammada waan kanaa kana haasiduma keefaatutu yaadee baharii sitti kaasee fuusise bahar mataa isaatii waan fuudheen qabu akkanaa galetti beeka doon tanaafuu Fatiyaa teenya mana keetitti rabbi si haa deebisu hojuun kee keessa rabbi si haa deebisu amman booda Fatiyaan ala jirtii sirraan dhageen inshaallah baharattis akkuma afaaniin dhugu jette sanitti waan kana dhugaa godhi tamam khireesiif ala khireesiif bikkatti godhu Fatiyaanis ilmaan isii hojjaa jiraattu waliin jiraachifachuun dandeessaa isaan dandeessee ahlan wasaala haqa isaanii lamaanuu eedee siigala abboleessaa haqa isaanii lamaanuu eedee ahlan wasaala hogguu gadda akkasitti Fatiyaadhaan viidiyoo laalle keessatti illi dubee isaan geessaa sittiin galcheettuun hay ati waan akkasii san akkamittu sirraa eegama baga rabbi ibsi garsiise baga rabbiin ibsi beeksisee hanganumaahu haadha ilmaan keetirra dawwaltee if beekeetteen galatoomi mallee Fatiyaalleen taniin galeetti haa galatoomtu dhibbarraa dhibbannuuf haati ilmaanii mana keessan nu deebi'uun feena nuti dumaashiin teenya mana isii deebitee ilmaan isii keessa jiraachuu dumaashii teenya fedhii isii guutiif bahar mush as teessee ani inaada biraa dhaadannaa biraa asittiin galchaa fuute dhaadannaa biraa san oofuu nu aarse malee nuti tamam micoo miskii tanarratti arra namni yoo fuudhe firraa sossoba jaartii ol deebee akkana jeetti waan fuudheef achi kaayachuu takkaa wal taane wanni kun wanni ta'uu qabu malee dhaadannaa geggeessuu san sirraan eegamne jechuu xiyyaafin siin jaa siigala baar ammallee akkuma dhiira taatee itti dawwaltee eddoo haatiin manni haadhuma ilmaaniitiin tolaa
manni haadhuma manaatiin faaya tahaa akkuma jette sanitti beeyte waan ati narraa teessuun arkee akkuma jettetti akkumatti ala teessee narraa waan ni toorra mana keessa teessee amat tokko yaa'ina gootu naarra wayyaa jechuun keessan ifa garte jechuudha. Nagee ta'e hommee qixaaxame harkee waan ati taa'u jirtuunis harkee tanuma harkuuf kutteemi. Awwa guyyaan sadeen kun odoo mana kana keessa teessee amata yaa'ina gooteerra hoyyaniin obsaa hoottu harkeetiin jira. Yaa'iillee nama si godhuu miti Fatiyaan ni beektaa. Fatiyaan nama ifillee nyaatu miti maashaa Allah. Fatiyaa tanuma beeknu sani. Fatiyaan arra dura silaa obboleessa qiyya bahar kasitti hin nyaattu. Kaara duraatu hin nyaanneef. Isii if nyaattus hin dhageenye ammallee rabbi isii if hin nyaachisin. Fatiyaa isumaa hoofaltee taphattu beekna malee isii if nyaattu hin garre. Arraan tana garuu waan jabaattee isii gabbaase. Sii galaa waan jabaattee jecha ati jetteetu Fatiyaa gabbaase malee Fatiyaan akkuma cal jettee hin baane adeera kiyya naqaan siima. Fatiyaan akkuma cal jettee mana isii dhiiftee ilmaan isii akkaan jaalattu kan ifii dhalte cinninfattee hin baatu biraa. Jecha ati jettee dhaadannaa ati dhaadsanattu nama hadoocha. Kun abbaa fedhee nama hadoocha. Abbaa fedhee jijjiira. Fatiyaa tanaa jijjiiree mana arabaas biraa deemte. Waan jecha sirraan eegamne san. Duuba eessatti hin galcha. Fuudhee isaan geessa asiin fidaa jechuun san khalaqa gurguddaadha. Fatiyaan ilmoo namaati maasha Allah nama lafee barbaadaniis ilmoo gootaati. Rabbi mallee akkanumatti ifaa beeksisu. Fatiyaa haala amallee kee kun namuu sirraa jaalatee jira. Maasha Allah sirraa jee ammallee akkanumatti itti fufe. Tamaan Fatiyaa akkanumatti itti fufe mallee waan bareedaadha. Haalli kee bareedaa. Jechi ati dubbattu waan bareedaa waan nama hawwatu. Maasha Allah sirraa jee Fatiyaa. Ammallee akkasuma ta'uu qaba akka namaan laalin. Tamam geli mana kee keessatti gammachuu ta'e manuma kee keessa agarsiifadhu viidiyoo ta'e manuma keessaa akka martu barbaanna nuti. Hordoftoonni keetis akkuma viidiyoo ta'e mana kee keessaa martu barbaadan malee waan biraatii miti. Hordoftoonni kee akkamis kadhachuu jiran Fatiyaa. Rabbi jecha hordoftoota keessa akka harkan darbini nagaan mana keetiin nu deebi'aa Fatiyaa teenya. Obbaleetii mana keetiin deebi mana kee keessaa akka viidiyoo martee gadhiiftu. Hawwinee jirra. Siigalaa bahar atilleen ifeegi tamma boodaatiif akkuma alaan sirraa kireessettetti dhugaa godhi ala kireesiif ililli. Nuti maa fuutennee lolutti hin jiru duraanis maa itti roorriftaadha. Maaliif jecha akkanaa jettaanidha ilmaan keetii. Fatiyaa jecha nama jecha akkanaa jedhaniini tanaa nu baasee nu lallabsiisu jira jechuudha. Nuti hammeenya takkallee gammachuu Fatiyaatii fi teeffee naadeera qiyyaaqaan siimaa. Fuutee ala galfadhu. Waan sirraan bahee miti fuutee namuu fuudha keetirraa aaraan jiru dhaadannaatee saniitutu nama guba adeera qiyya dhugaa sitti himna. Dhaadannaati dhaadattu nama guba. Sii galaa. Alhamdulillah hordoftoota keenya dubbiin takka takkaas wanni duraan jedhame keessaan dhumachuu jirti. Rabbi haa fixu insha Allahu ta'ala sanis dhumattee jirti isiniif ibsina jala jirra tanaas. Wanni duraan jaantees keessaan dalagaa jirra. Keessaan dalagaa jirra dabaafachuudhaaf sii galaa isinii galaa. Tanaafuu viidiyoo biraa hanga qabannee walitti dachaanutti nageen nu jiraadhaa bakka jirtanitti salaamtanni nageenyi rabbii isin irratti haa jiraattu. Nageen nu jiraadhaa isin jaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Lammii tiyya hordoftoota kiyya isiniin jaaladhaa nageen naa jiraadhaa baay'ee jala buuneetiti. Isiniif geggeessaan arrabooda waan gammachuu malee waan mufannaa waan hamtuu nurraan dhageessanii inshallah haalamma keessatti qorachaa jirruuf jala irru jecha waan keessaan dalagaa irru waan bareedduu agartan jennee yaanna tanumaafuu nageen nu jiraadhaan isiniin jaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi